اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. الصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي عبادات nurraa qeebalu. Rabbi karaatii teessan isin irraa qeebalu. Khayrii guyyaa kanaa Rabbi walitti isin haa qabu. Hamtuu as deemtu hunda Rabbi najaa isin haa baasu jechaa, jaalamoo kiyya Islaamaa, yaadachiisni keenya kaarraan tanaa aayaata Quraanaa takka qofa waliin ilaalla. Suni maali? واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Yaa ilma namaa, Rabbii kee gabbarii hagamitti dhiiru? حتى يأتيك اليقين. Hamma duuti si qultuu, jaalawwan kee Islaamaa. Isii tanaa waliin laallaa jechuudha. Gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na bira jiraadha. Inuma jaalawwan kee Islaamaa, jaalalleen keessan Nabi Muhammad بأبي وأمي صلى الله عليه وآله وسلم maal nun jedhan waa'ee kanaa keessatti? كما في الحديث الذي رواه الحاكم في المستدرك وصححه الإمام الألباني في صحيح رحمة الله الجميع رحمة واسعة من حديث ابن عباس عليهما من الله رضوان، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس. Waa shan yaa saammadhuu nuun jedhan, waa shan dura. Hadiisa Qur'aana kanaa wajjin walitti deema. Waa shan saammadhu, waa shan osoo sitti hin dhufne dura. Tokkoffaa irratti شبابك قبل هرمك, dargaggummaa ta'e saammadhu osoo dullumti sitti hin dhufne dura, jaalawwan. Talamadaa وصحتك, fayyaa kan ta'e saammadhu قبل سقمك, osoo dhukkubni sitti hin dhufne. Kasadaffaadha وغناك قبل فقرك, durummaan kee saammadhu osoo miskiinummaan sitti hin dhufne. Kaafraffaadhaa, jaalawwan kee Islaamaa, وفراغك, yeroo iriftii teetii, boqonnaa teetii saammadhu قبل شغلك, osoo wanni si heewasee dalagaa irraa si qaru yookaan khayrii irraa si hambisu hin dhufne saammadhu. Kashanaffaadha وحياتك قبل موتك, jiruu ammaan tana keessa jirtu tana saammadhu osoo duuti sitti hin dhufne, jaalawwan. Laal, namni dargaggummaa isaatti fayyadame, yeroo fayyaa qabutti fayyadame, yeroo iriftii qabutti fayyadame, akkasuma hagizee qabeenya argate qabeenya sanii fayyadame, akkasuma ammaas kan jiruu isaa tana hamma jiru itti fayyadame osoo duutitti hin dhufne, aayaata reefuu sanii wajjin wal gale jechuudha. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Rabbii kee gabbari hamma duuti si dhuftee ganda kanarraa abbaa kiyya si fe'achiistu. Warra akkasitti itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Jaalawwan keenya Islaamaa, waan nuti amma jenne kana akka ittiin fayyadamne wanni nama godhu tokkoffaa irratti goggoginsa qalbiiti. Yeroo amma keessatti argamnu tana qalbiin namaa goggogsee jirti. Bakka khayrii isaan hundarraa deemtee jirti. Khayrii dhaga'uurraa gurra cufattee jirti. Khayrii hojjechuurraa qaama isii qabdee jirti. Sababa qalbiin goggoyteef jechuu ilma namaa argama. Qalbiin keenya tun yeroo goggoyte, jaalawwan keenya Islaamaa, Rabbii isii uume kanaaf bitamuu dhiisteeti isarratti fincila kaasti. Yeroo qabdu tana saammachuu dhiisteeti taphaa fi waan hin taane garagaraa keessa oolti, jaalawwan keenya. Maaliif? Qalbiin ilma namaa tun eeguu feeti, tasa si harkaa goggoynaan dhagaarra isii jabdu wanni isii jiisaan jirtu, jaalawwan keenya. Akka Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana isaa keessa je'eetii jirutti hoo maal je'ee bara? Qalbiin ilma namaa tun eega beekumsitti dhufe, takkaanuu ergaan itti dhuftee booda goggoytee akkam akka taatu yeroo himu, ثم قست قلوبكم من بعد ذلك. Qalbiin teessan goggoytee jirtiise eega Quraanni kun isinitti dhufe, ergaan isinitti dhuftee karaa Rabbiitti isin yaamtee booda je'eeti Rabbiin Quraana keessatti dubbate. فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Inuma akka dhagaatti jabaatte, irraa'uu jabaattee jee. Ta ilma namaa yeroo goggoyte dhagaa ati jaba beeytu kana caalaa jabaatti, jaallawwan kiyya Islaamaa. Maaliif jennaan, dhagaan kun kalaafuu jira jaan sodaa Rabbiitiif. Wa inna minal hijaarati lamaa yatafajjaru minhu al-anhaar jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhagaa kana yoo laaltan kana akkanumatti sodaa Rabbiitiif layni guddaan kun keessaa ba'ee burquu jira jee. Ni beeytan, gizee gaara dheytan laga guddaa gaara keessaa yaa'u ni agartan. Suni maali? Laafina isaarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasi bishaan keessaa maddisiise jee Rabbi sodaarraa. Wa inna minhaa, ammallee dhagaa kanarraa ni jira ka sodaa Rabbiitiif yoo isa fottoysitee ilaalte bishaan keessaa madduu jira jee keessaa burqu. Akkasuma dhagaa Rabbi sodaa jecha walirraa kolkolalaatee gadi bu'uu jiraa jee, jaalawwan kiyya Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkana jechuun gaara yoo dhayte dhagaa gurguddaa takkaatu walirra jira. Ahoo yoo kana miidhe Rabbiin nan dhiisu jee akkanumatti irraa konbololaatee gadi bu'uu jiraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Garuu jaalawwan kiyya, qalbiin ilma namaa gaafa goggoyte dhagaa sanirra isiitu hamtuudhaa jee. Maaliif haqa Qur'aana irraa boonuu keessatti Qur'aana bar jechi samii irra fidee Rabbiin nuti abadan kana hin dandeenye jetteeni bar amaanaa guddoo tana moo inuma hin dandeenye, jechi irra samii irra hin dandeenye, wal jibaal gaara irra fidee ni dide jedhan hin baatu jee jaallu. ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ربي سبحانه وتعالى سلا قرآن ilma namaa irra buusnee ilmi namaa irra irraa boonee irraa cufatee garagalle kana jeelan. Dhagaa kana yookaan gaara guddaa kana irra buufne, lara'aytahu jee, dhagaa fi gaara guddaa kana ni agarta, khaashi'an mutasaddi'an min khashyatillah, kan bar sodaa Rabbii irraa sodaatee gaara guddaa kana gaqqabamee taa'u agartaa jedhe. Ka konkololaatu ta'uu agartaa yaa. Sodaa maaliitiif? Sodaa Qur'aana guddaa kanaatiif, jaalawwan fi Islaamaa. Garuu nuti ilaale kaarraan tana nutiin kun ilmi namaa da'iifni bar boksii takkaan dhoytee ni du'e jaanii ajjeestu kun bar, jaalawwan kun. Ka humna takka hin qabne bar. Qur'aana kanarraa hamma inni itti mataa ol qabatee boon ilaali. Wanni tun haraamii, tuni halaali, dalagadhu jiin laalaa sin dhaga'u, jaalawwan fi Islaamaa. Maaliif? Qalbii isaa tanaatu qooree Qur'aana dhagaa sanirraa hammaate. Qalbii tana maaliin leenjisuu qabna ni beektanii? Qalbii akka dhagaa taatee ana malee jettu tana du'a Rabbi isa yaadachiisuu qabna, jaalawwan kun. Du'a jabaan takka duraan baane, abbaan qabeenyaa duraan baane, hooggansi fedhe jabaan duraan baane, mootiin addunyaa tanaa takka duraan bahin, akkasuma warroottan jajjabaan man ashaddu minnaa quwwaa jechaa turan asii dura. Eenyumee akka keenyaa Rabbiin ni uume isa lafa kanarra nama nurra jabeenya qabu, ka humna qabu, ka beekumsa qabu jechaa halqii turte san duuti lafa kanarraa kochiistee arraan tana seenaa isii dubbatama malee isiin takkan jirtu. Du'a saniin mataa qalbii teenya tana gaqqabuu qabnaa, jaalawwan. Maaliif? Wakulla shay'in khalaqnaahu biqadar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuti waa hundaa'u qaaxaroon asirra jiraachisne, qaaxaroon uumne. Idaa jaa ajaluhum, qaaxaroo waan sanii geenye jennaan dhumattee jirti jee lafarra. Wakullu man alayhaa faan haa ni dhumti hundi isiituu, jaalawwan keenya. Tanaa jecha du'a tana yaadachiisuu qabna. Ta nama hunda fuutee kuchiistu. Si dhabamsiistu bara. Arra nama wajjin eessa laatta, boru eessa kute, du'ee jira kan sii jaan kan. Yaadachiistee qalbii tee tana Qur'aana kana duratti, hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam dura gaqqabuu qabda. Yookaan ana ana jettee tarra jetti, jaalawwan kiyya, gadi hin jettu. Maaliin jechuun fedhe, waa shanan reefuu saammadhaa jedhee Rasuulli wasiyyaa jabduu nutti hime san qalbii teenya ta goggoyte tanaatu akka isii sanitti hin fayyadamne nu godhe. Gara sanii yoo dabarre, dhaamsa Rasuulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ightanim jeelan, boojiyadhu. Boojii jechuun, jaalawwan kiyya, asirratti maal jechuudha? Gara wayii daddafuudha. Osoo isiin san namni isii fudhatu si dura hin dhayne jechuudha. Osoo yeroo isii hin deemne, qabla fawaatil aawaam jechuudha. Osoo si dabartee waan sana hin dhabne itti daddafii boojuu gizee ja'an, akkasanitti boojuudhaan himeef saabticha kanaaf ni gorsee bara. Akkana tahii jee qabsiise, jaalawwan kiyya. Tanaa jecha dargaggummaa teenyatti haa fayyadamnu. Dargaggummaa tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuti sirratti odeessina. Oduu jara sanii, jara kam? Jara warra gaaraa, dargaggoowwan bar, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Isaanowwan dargaggeeysan jechuun shabaabbonni jechuudha. Aamanuu birabbihim, Rabbii isaanitti amananiiti. Eega isaan karaa qajeelloo kana qabatan, wazidnaahum hudan, nuti isaaniif qajeelloo jaallawwan islaamaa idaalee fi je'eeti fitiyaa kana shabaabbawwan je'ee jaallawwan kiyya Rabbiin Quraana keessatti dubbate. Shabaabni gaafa durirraa asirraa jalqabii hamma durittis warri Rabbiif owwaate ka ergaadhaaf owwaate dargaggeewwan ture. Gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan manguddoon nuti diin keenya gadi dhiisnu jettee irra ciccite dargaggoowwaniitu itti amanee daawwatan kiyya diin kanaa tumsee asiin ga'e. Akkana jechuun yeroon dargaggummaa tun qaaliidha. Nama hundaa itti haajama. Hattaa sheyxaanillee dargaggeessatti ni haajama jaallawwan. Hamma dargaggeessa itti haajamtu amantiin dargaggeessi haa beeku. Tanaa jecha dhaamsa kana dhaamee fi dargaggummaa ta'e tana saammadhu bilaashitti hin fixinii jaallamuuti. Inuma gizee dargaggeessaa bara waan gizee dullomte godhuu hin dandeenye gootaa bara. Salaata jettaa salaata shanan masgida fidachuu dandeessa. Qaraatii miilaan kiiloomeetira meeqa deemtee sheekha bira deemtee qara'uu dandeessa. Carraaqa duniyaa feeta humnaan qabdeeti dalagachuu dandeessa kaa. Maaliif humna waan qabduuf wanni takka tasi dura dhaabbatu hin jiru jaallawwan kee. Namni gizeen itti dalagatu, gizeen itti waan takka ol kaayyatu, kan itti ilmii baratu, kan itti diinagdee halaal waliin qabachuu danda'u yeroo dargaggummaa isaa keessa jiru jaallawwan kee. Namni dargaggummaa kana keessatti hirriiba ghaflaatii fi kan hirriiba daguutiin dabarse, ka taphaa fi waan bu'aa hin qabneef dabarse, booda sheena'uun isaa ifa ka'a. Akka Oromoonuu jettu bar namni osoo hin geenye ciqilfatu gaafa hiriyaan isaa ciqilfatu inni ciqilee isaa ol kaaseeti cece'aa jira. Ee ammaan tana kaa yoo laalte bar kan manguddoon durii as abbootiin teenya tan ullaffaate tun takkaa gatteessee hin ciqilfanne nuti dargaggoon amma lafaan kaatu kun naamusa waan hin qabneef tatteenyee jimaa qamaa ollaa guyyaa dheeraa kun hin dalagan. Ammaan ciqilee bartee gaafa humni kee bakka itti taa'uu si geesse san akkam taata? Jaallawwan kiyya gizee san caceeta. Ahoo gaafa ijoollee hin dalaganne jetteeti hulii lubbuun aysi seenti ilmaan guddisuu hin danda'u jettee. Kanaa jecha urmiin dargaggummaa hattaa jaallawwan kiyya islaamaa guyyaa qiyaamaallee warra gaaddisa arshii jala taa'u Rabbi isin haa godhu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sab'atun yudhilluhumullahu yawma laa dhilla illaa dhilluh. Nama torba yookaanuu gosa nama dalagaa torba qabu guyyaa gaaddisni arshii rahmaan mallee hin jiraanne san isaan gaaddisa jala taa'anii jedhe. Sanirraa tokko shaabun nasha'a fi ibaadatillah. Dargaggeessa ibaadaa Rabbii keessatti guddatee jedhee jaallawwan kiyya maqaa dargaggeessaa kana tuqee ture. Dargaggeessi irra bakka ibaadaa hin argamu, bakka barnootaatiin argamu, bakka dalagaatiin argamu, jidduma kanatti shayxaanni dhukka irra deebisee jira. Hunoo haa dargaggummaa ta'e tana saammadhu osoo dullumti sitti hin dhufne. Gaafa dullomte jaallawwan kiyya salaata shanan subii masgida fidachuu hin dandeessu bar humnichi dadhabdee jirti. Dalagachuu hin dandeessu, qara'uu hin dandeessu, ijji si laaffattee jirti. Eegaa abbaa ifaa kana qabsiisee itti kaachee taa'eetiin qara'a. Maaliif yeroon tee si harkaa deemu garuu gaafa dargaggummaa qabdu achi teessee qara'uu dandeessa. Yeroo teenya tanatti haa fayyadamnu jaallawwan kee Islaamaa. Ta lamadaa tan dhaameef wasiiha takka fayyaa teeti jeen qabla si qabika osoo dhukkubni sitti hin dhufne. Fayyaa laalaa jaallawwan kee Islaamaa. Asihatu taajun alaa ra'sil asihaa'i laa ya'lamuhaa illa al-mardaa. Fayyaan jaan tun qoobiidha yookaanuu mallattoo waan asirratti kaayyatan tanaa jedhe. Laa ya'lamuhaa irri hedduun ilma namaa hin beeku jedhe yookaanuu ilmi namaa hin beeku illa al-mardaa jedhe warra dhukkubsataa malee. Amma fayyaa faayidaa isii naa yoo jetteen warra dhukkubsatee siree irra jiru takkaa ka dhukkubsatee amma dhukkuba san keessaa as ba'e qofaas seenu. Mucaa gaafa akka kiifiin ceetee taphattee masgida ifii teetiin dhuftee ifii teetii kaatee gabbaatee fincaatee ol deebitu sammu ni'imaa akkanaatiin san jaa jechuudha namni tokko. Namni gizee fayyaa qabu keessatti waan silaa dalaguu hin qabaanne yookaan waan silaa dalaguu qabu dhiise kan hin dalagne booda sheenuun isaa ifa kaa jaallawwan keenya. Amma qabeeti awwa masgida na geessaa ofirraa achumattiin du'aatiti achittiin waaqa qara'ee takkaa'u salaataa siin ja'a. Eega yeroo isaa dabarte jechuudha. Maaliif gaafa fayyaa qabu san waan talisoomeef haa. Kanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man asbaha minkum aaminan fi sirbihi wa mu'aafan fi jasadihi wa indahu quuta yawmin ka'annama hiizat lahu dunya bi adafiriha wa sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Man asbaha minkum aaminan fi sirbihi. Namni isinirraa ganda isaa keessatti bar nagayaan bariifate. Amma bar hundi keenyaa'uu nagayaan waan bariisanneef as dhufne jaalawwan kee. Silaa yaa'iin ganda kee jiraatte takkaa ollaa kee jiraatte ati yaa'ii saniitu si shaakala waan ta'eef as dhufuu hin dandeessu. Wa mu'aafan fi jasadihi ka ammallee qaama isaatiin nagaya qabu je jaalawwan kee. Kan miilli sin dhukkubne, kan mataan sin dhukkubne, kan ijji sin dhukkubne, kan gurri sin dhukkubne, kan qaamni kee hundi fayyaa bakka takka jiru namni ganamaan bariisifate. Haya anaa fi ati gaa kun kanuma fayyaa san qabnu bakka birootti argamna amma asii bira. Wa indahu quutu yawmin kan isa kana bira masruufni arraan tana ittiin jiraachuu danda'u, kan warra isaatii kannuu danda'u, kan ifiifillee haajaa itti bahuu danda'u kiisha isaa jiru yookaan akkaawuntii isaa jiru jaalawuuti. Waan haajamee barbaade amma tiraansfer namaa godhee akka fudhachuu danda'u. Namni gosti qananii tanaa isa bira qaban wali qabamte ka'annamaa hiizat lahu duniyaa bi'adaafirihaa akka waan addunyaan sun guutuun mogolee isiitti walitti isaa qabamte yookaan addunyaa tana guutuu harkaa qabuuti. Dhuga moo dhugaa miti jettan isin? Maal jettan? Eegaa nagiyaa miti bari eer yaa'iin hin jirtu. Qaama keetii nagaya qaba. Qarshiin tee waan nyaattu naman kadhanne huno nyaattee dhufte. Maal barbaadda tanaa achi jaallawwan kiyya as dhuftee Rabbiif galata galchitee ibaadaa gaggeessuu qabda malee. Tanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni'imaa lama irra hedduun ilma namaa irraa dagatee jira. Suni maali? As-sihhatu wal faraagh. Fayyaa Rabbiin isaa kannuu tanaa fi iriftii dheertuu tana Rabbiin sii kannuu. Za'aa 12 sii bariitee hamma galgala za'aa 12tti namni waan tana godhu siin hin jiru hin jiru. Eessa oolte ka siin jedhu hin jiru. Jaalawwan kiyya kunoo yeroo dheertuu tana duba nuti maaliif balleessu jirra? Yeroo teenya fayyadamuu qabnaa. Gaafa duuti si qabde rakkatteeti yaa Rabbi irji'uuni jetta kaa. Yaa Rabbi na deebise kaa. Sa'aa urmii dila san bilaashitti hin balleesse. Sanuu bakka hin taanetti hin balleesse yaa Rabbi na deebisi. Aa sheenaan sin fayyaddu jaallawwan. Kuni gaafa namni waan jiru jee haa takkaa'uu namni qabame waan akkanaa numa jaa hin jirtu deebisaa keessaa fuudhaa uma jaa jedhamee subhaanahu wa ta'ala. Walaw aaduu silaa duniyaa irra deeffamanii ittuma deebi'an jee waan jaan kana. Taphaanii yeroo dabarse deebi'eetiin sadagadhee dalagaa gaarii dalagadhaa jaa. Garuu yoo deebisnellee hin dalagatu jeenaa isa beeka waan ta'eef. Eenyu jaa? Jalla jalaalul malik. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isaa jaa jechuudha. Taan jaalawwan kiyya Islaamaa waqnaaka qabla faqrika. Duniyaa Rabbiin si harka kaaye itti fayyadami osoo miskiinummaan si qabdu. Haqa Rabbiin sirratti waajiba godha horii saniif irraa kanni jaaloo koo. Zakaadha ee zakaa geenyaan horii keef irraa kan. Sadaqaadha sadaqaaf irraa baasi miskinaa kan. Maaliif amma qarshii si harka jira kaa. Gaafa qarshiin si harkaa fuudhamtee miskiinoyteetti yaa Rabbi silaa guyya sajjuma dhaqee kaa. Silaa miskinaa sadaqadhe silaa masgiida jaare. Silaa waan akkanaa kana bitee jaa kaa gaafa san jaallawwan kiyya. Kanaa jecha duniyaa Rabbiin isin harka kaayes itti fayyadamaa jaallawwan kiyya. Taan jiruu teenya tana jiruu amma keessa jiraannu kan lubbuun jirtu tana itti fayyadamaa osoo maal hin taane osoo duuti sitti hin dhufnee jaallawwan kiyya. Gaafa duute waa takka waan fayyadamuu hin dandeenye. Rabbi kana hunda warra fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra kana fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra yeroo ofirraa bu'eeffatu Rabbi si haa godhu. Ta dhumaataniin sii dhaamu arraan tana Rajabni guyyaa diidamii meeqa jira? 27 jira. Guyyaa 3 si hafe Shaabaanaaf. Irra hedduu Rasuulli baatiin akkaan soommanu baatii Shaabaanaa sanii jedhe. Namni Rabbiin achiin si gahe 15n duraa kana ni soommana waan ta'eef itti marxifadhuu soommaniin siin ja'a. Tunis dhaamsa lubbuu tiyyaa fi teeysaniiti waan ta'eef. Rabbii nu haa mijjeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.